بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. كتاب رياض الصالحين، باب الرجاء. باب الرجاء، باب 51، حديث 416 الرتلابني. وعن أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما، أبي هريرة في أبي سعيد الخدري irraa odeeffame، Rabbi isaan rachuullahu Rabbi haa jaalatu. Haayye, shakka raawi, raawii hadiisaa, nama hadiisa kan odeesseetu Abi Hureyra mu Abi Saciidii shakke. ولا يضر الشك، shakkiin gartee sahaabaa في عين الصحابة، sahaabaa humaa nama hin miidhu, dararallee hin qabu, rakkoo hin qabu yaa. ولا يضر jechuun rakkoo hin qabu. الشك shakkiin في عين الصحابي، namni shakkame san sahaabaa yoo tahe, sahaabaa shakkuun san abadu moo abadu jedhanii shakkuun san rakkoo takka hadiisatti hin fiduu yaa. Maaliif jennaan, لأنهم sahaaboonni رضي الله عنهم، rabbi isaanirra haa jaalatu، كلهم hundi isaaniitu، عدول hundi isaaniitu haqa, warra haqaati, warra gartee haqaati jechuu. Kanaaf warri kuni hundi isaaniitu ummata gaarii, ummata nagaya, ummata haqaa, ummata dhugaa dubbatu, ummata gartee akkanaa waan ta'aniif, sahaabaa tokko kana moo kana jedhanii shakkuun san rakkoo takka hadiisa keessatti hin fiduu ya. Kunis tokkuma jechuu isaan. Haayye. لما كان يوم غزوة تبوك، amma seenaa takka nu himuu deema. Amma Abi Sa'iid ta'ee fi Abi Hureyraa ta'ee namni tokko seenaa takka nu himuu deeman, seenaa takka tan osoo lola deemanii karatti isaan mudate takka immoo waan karatti isaan mudate takka irraa nu himuu deeman. Sahaabonni osoo karaa deemanii, guyyaan san guyyaa lola Tabuuk. Lolli Tabuuk kun lola akka malee jabaa, lola akka malee fagoo Madiinarraa, lola akka malee yeroo oowwaati, lola akka malee sahaaba yeroo dheeraaf itti himamee akka malee qophaa'anii bahanii, lola jaba jechuun lolli Tabuuk kun. غزوة تبوك، lola Tabuukaa kana jee، أصاب الناس ni tuqee jechuudha, gartee ni bu'e ummatatti، مجاعة beelaatu ummatatti bu'eeya. Amma gaa warruma waraanuma deemu kana amni dheeraadha, akkumaan isin jedhe, amna dheeraa kan osoo deemanii sinqiin harkaa xixiqqaachuu wajjin beelti sahaabota kana, warra duulaaf deemu kun, beelti kanatti itti buutee irraa dhumatte jechuu sinqiin. فقالوا ni ja'aniin duuba: يا رسول الله، yaa ergaa Rabbii ja'aniin، لو أذنت لنا osoo nuuf hayyamte، لو أذنت لنا osoo nuuf hayyamte، فننحر ni qalanna، نواضحنا gaala keenya kana. Nawaadixni kun gaalli kuni gaala bishaan itti waraabbatan kanaa jira, ka isaaf meeshaa irra guuratanii gaala irra deemanii kana, yaabbiilee isaanii kanaa ka'a. لو أذنت لنا osoo nu hayyamte, yaa ergaa Rabbii، فنحرنا ni qalanna، نواضحنا jechuun yaabbii teenya kana, yaabbiilee teenya, gaala kana, gaala bishaan itti guurrannu kana ni qalanna osoo nu hayyamte, yaaniin beelooyne karan rakkanne. فأكلنا irraa nyaanna, gaala qallu kana, yaabbiilee teenya hoggaa qallee ni nyaanna. وادهنا moora isaallee ni dibannaa, nis goggoyne karaa kanatti nis ni dibanna, nis ni nyaannaa jaaniin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii: افعلوا godhaa jeen. هذا اجتهاد، kun egaa waan waxyiidhaan ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم Rabbii waxyii itti buusee gaafii san hoggaa isaas gaafatan akkana deebisi jeen osoo hin ta'in, haasawama tokko ka sahaabaan mala wahii gaafattee, haa tanumaan qabu akkana godhaa je'ee yaada mataa isaa deebiseefi sawwanni nuu kan waan san booda ta'e jecha. افعلوا godhaa jeen. فجاء عمر رضي الله عنه، hogguma isaan kana jaanii biraa chukutan, Umar deemaa dhufe. فقال يا رسول الله jee, yaa ergaa Rabbii je'een، إن فعلت akka ammati jette kana yoo ka goonu taate, ee gaala bishaaniin waraabbannee meeshaa irra guurranne kana yoo ka qaqallu taate, qalla nurraa xiqqaata، الظهر yaabbiin nuti yaabbannee waan irra fe'annee karaan deemnus nurraa xiqqaata. Namni yaabbii hin qabnees, namni meeshaa waraanaa kana bakka itti fudhatee deemuu hin qabnees, lola amna dheeraa kanas deemuu hin dandeenyu je'een. Ergamaan Rabbii hoo maal laale? Nama beelaan dhumuu fi nama yaabbii qaburra haa aboo eega dubbiin jabaatti. Ta nabii dhuftu ta sahaabaan efti jaanii mire duulaaf yaani beelte kana qabde, aboo uma qabdan kana qaladhaa, dura lubbuma teessaniinuu gartee haa beela kanarraa ba'a. San booda haa yoo tees waan toolaallaadhaa mire yaani ergamaa rabbii san ture sallallahu alaihi wasallam. Aaye abbaa Umar ammoo maal jaan? Yaa ergamaa rabbii, in fa'alta, yoommoo akka ammatti kana goone eegaala kana ka qaqqallu taate jechuudha bar, qalla dhahru, yaabbiin nurraa xiqqaata. Walaakin ammoo haa taatu, anis yaada kiyyaan kannadhaa jeegaa. Umar isa yaada isaa waan itti fakkaatu ergamaa rabbiitti hime. Udcuuhum, yaami jeen. Yaa ergaa rabbi, bifadli azwaadihim, namuu sinqii isaarraa waan hafe, namuu gaa bubuutu walitti hafete san haa wal fidamuu jeen, namu haa wal fidanii jeen. Summa ducu llaha lahum calayhaa, eegasii gartee du'aa itti goona jeen, du'aa itti nuu kadhadhu jeen, barakaa itti nuu kadhadhu jeen. Yaa ergaa rabbii sallallahu alaihi wasallam, bil barakati, barakaa du'aa itti nuu godhii jeen. La'alla allahu, rabbiin dhugaadha, an yajcala allahu fi dhalika, du'aa'ii ati nuu gootu kanaa fi nyaata ati du'aa irra nuu gootu kana keessa rabbi barakaa nuu kaayuun dhugaadha jeen jechuudha bar. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، dhugaa keeti Umar, kana goona jeen jechuu. Yaada isaa ka duraa san irraa deebi'e jechuudha. Gartee waa hedduu ati isaa irraa barra qaba. Leader jechuun kunoo kana laal. Yaadni yoo ati yaada akka leaderaatti kannite, koreen ati hojii dalagdu yaada biraa kana ta'e fudhachuun akka gaarii ta'e. Laal, ergamaa rabbii hoggaa yaada isaa kanatti yaada bareedaa Umar fide san laale, yaa boo, yaadni kee kanaaf bareeda jee, ergamaa rabbii yaada isaa san dhiisee yaada Umar kana fudhate. Dhugaa keeti Umar, ni fudhanna dubbii ta'e sana je'ee. Fada'aa, ni yaame, binaxcin. Binaxcin jechuun khalloo ni beetani mire, fideeti fabasaxahu, ni ballisan jechuu khalloo tana. Thumma da'aa bifadlin, eegasii waan hafe, azwaajihim, sinqii isaanirraa namuu waan hafe walitti fidanii jechuudha. Laa, kun achirratti namuu gaafidee khalloo afamte kanatti namuu sinqii isaarraa waan isaa hafe fa'a, ka timirree hafeef, ka biddeenni hafeef, ka midhaan hafeef, waan namuu waan ka garbuu qabu, namuu waan qabu fidee as gubbaa kaa'ee jechuudha. ثم دعا jechuun ni yaame, بفضل أزواجهم، sinqii isaanirraa waan namuu waan hafe fidee asirra akka kaayan gartee ajaje ergamaa rabbiiti. فجعل الرجل، gurbaa ka godhu tahe، فجعل الرجل يجيء، ni godha jechu gurbaa ka dhufu، بكف ذرة، hammaarrii gartee kunoo midhaanii, hammaarrii takkaan takka gartee kunoo maal jaaniin gaa suguuda shanacha gartee hammaarrii kana fidee gartee waan qabu sirra gannaqa jechuudha. ويجيء الرجل، ammas gurbaan kaan ni dhufa، بكف تمرة، hammaarruma takka gartee kunoo suguuda takka akkan hammaarrii takka timira fidee achirra kaaya. ويجيء الآخر، kaanis ni dhufa، بكسرة، qinii biddeenaatii ni dhufa. Qinii biddeenaa ni beektanii mire, kutaa biddeenaa, kutaa daabboo takkaatiin jechuu bar. Qinii jaanii gaa afaan warra harargee, karaa harargee kanatti qinii takka immoo kutaa biddeenaa kaanis dhufeeti achi kaaya jechuudha bar. حتى اجتمع، haga wali qabamutti، على النطع jechuun kalloo san gubbaratti wali qabame، من ذلك شيء يسير، wahuma xiqqoo takkaa wali qabame gaa. Maaliif? Duraanuu wannummaan sahaabaan beeloytee malee sinqiin harkaa dhumattee mire, mee namu waan isin hafe fidaa jaanii fidan gaa. Hoggaa waliin fidan wama xiqqoo takka ta'e jechuudha. Sinqiin harkaa dhumatee, waraana guddaa deemu san sinqiin harkaa dhumatee wama xiqqoo takka ta'eera. شيء يسير، wama xiqqoo takka ta'e. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii duba du'aa'ii itti kadhate jechuudha، بالبركة، akka rabbiin gartee nyaata kana keessa, midhaan kana keessa barakaa kaayu du'aa'ii kadhate. ثم قال، eegasiini je ergaan rabbii nagaa fi rahmaan isarratti haa jiraatu: خذوا، hammaarradha، في أوعيتكم jechuun weelkaa keessanitti hammaarradha jeen. Laal, fudhadhaa, namu fudhadhaa, hammaarradha, fudhadha, kotta hammaarradha, fudhadha, kotta gurradha jeen jechuudha laal. فأخذوا، ni hammaarratan, takka ammoo ni fudhatan. في أوعيتهم jechuun kunoo namuu meeshaa isaanii keessatti, takka weelkaa isaanii keessatti, qalqalloo isaanii keessatti, namuu meeshaa nyaata sanarraa ni guurrate, ni hammaarrate, ni fudhatan. حتى ما تركوا، hagan hafinitti، في العسكر jechuun bakka waraanaa sanitti, mooraa waraanaa san keessatti humaa takka nafne، وعاء، weelkaan tokkollee ni nafne، إلا ملؤوه، guutan malee jechuudhaan. Weelkaan tokko nafne, hunda ni guutan, jalaaltti guutanii itti guutanii haa namuu waan isaa deematuun qalqalloo isaa fuudhee nyaata kana guuttate je. وأكلوا، ammallee ni nyaatan، حتى شبعوا، haga quufanitti nyaatan. Nis guurrataniiti qalqalloo isaanii irraa guuttatanii nillee nyaatanii garaa isaaniillee guuttatan je. وفضل فضلة، akkasuma wajjin ni hafe, haftuun numa hafee, hafaan numa hafe, kan nyaanni sana mallee hin dhumanne numa hafee je. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، duba ergamaan rabbii ni je: أشهد، ragaan baha، أن لا إله إلا الله. Rabbiin haqaan gabbaramu Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuu ragaan baha. Wa annii rasuulullaahi, ani ergamaa Rabbii tahuu ragaan baha. Ergama Rabbiitii kana jaabar. Rabbiin haqaan gabbaramu Allaaha tahuu ragaan baha. Ani ammoo ergamaa Rabbii tahuu ragaan baha. Je'e kunoo ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Laa yalqa Allaaha, Rabbiin hin qunnamu, bihimaa, lameen kanaan, shahadaa Rabbitti amanuu fi Rasuulatti amanuu kanaan jechu. Rabbi dhugoomsuu fi Rasuula dhugoomsuu kanaan namni Rabbi qunnamu hin jiru. Abdun, gabrichi, ghayru shaakkin, ka hin shakkine jechuudha bar. Gabrichi tokko ka hin shakkine jechuu bar. Fayu'jibu anil jannati, ka ibiddarraa jannatarraa ka dhoorkamu hin taaneeya. Namuma shahadaa qabu, namuma Allaha je'ee Rabbitti amanee fi Rasuulatti amane tokko ka jannatarraa dhoorkamu hin jiru. Sharxii namtichi sana immoo dhugaan amanuu, qalbirraa Rasuulaa fi Rabbitti amanuudha qaba. Waliigalee hadiisa kana takkana deemnu dheeraadha. Yeroo deebina. وعن أبي هريرة، أبي هريرة أديفمه، وأبي سعيد الخدري اللي أديفمه رضي الله عنهما، ربي سان الرها جالته. شك الراوي، حديث كان قرتي ni shakke jechuudha. Raawiin abbaa hadiisa kana odeesseetu shakke, Abi Hureyraadha moo Abi Saciid je'eeka. ولا يضر, hin miidhu, takkaa rakkoo hin qabu, الشك, shakkuun, في عين الصحابي, yoo sahaabticha tahe jechuudha. Namni shakkame san isa moo isaan, yoo sahaabaarraa namni lama wal jidduu shakkame, homaa san rakkoo hin qabu. كلهم عدول لأنهم, isaan kanaatu, sahaabota kanaatu hundi isaaniitu ummata haqaati. Kana jettuus hundi isaaniitu warra haqaati jedhan. لما كان يوم غزوة تبوك, guyyaa lola Tabuuk san, أصاب الناس مجاعة, beelli ummatatti bu'ee je. Waraanuma duulaaf deemu kana karaan dheeraadha, sinqiin harkaa dhumattee beelaawanii rakkoon karatti isaan mudatte. فقالوا, ni jedhaniin gaa hoggaa rakkatan dhufanii ergamaa Rabbiitiin صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله, jedhaniin, لو أذنت لنا, osoo nu fayyamte, فننحر, ni qalanna, نواضحنا, gaala keenya kana qalanna, gaala bishaan itti waraabbannu kana bishaan itti guurannee meeshaarra guurannee yaanuu kana ofirraa qalanna, beelooyne rakkanne, nu hayyami jedhaniin. فأكلنا, ni nyaanna, وادهنا, moora isaatii fi gartee kaa dibata sirraa dibanna, mee nu hayyami jedhaniin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, duba ergamaan Rabbii ni jeen: افعلوا, dalagaa hii jeen, humaan qabu, qaladhaa nyaadhaa jeen. Amma gaa hoggaa inni akkana je'uuni, فجاء, ni dhufe, عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عمر dhufeeti فقال: يا رسول الله, yaa ergaa Rabbii jeen, إن فعلت, yookaan akkana gootu taate, gaaluma gartee meeshaa irra guurannee bishaan itti waraabbannee deemnuu kana yoo qalannu taate, قل, nurraa xiqqaata, الظهر, yaabbiin nuti deemmannuun kun nurraa xiqqaata. Namni yaabbiin irraa xiqqaate immoo amna dheeraa kan meeshaa dila yaanuu kanaa wajjin bakka gahuunis ni jabaatti. ولكن, ammoo haa taatu, yaa ergaa Rabbii je'een, ادعوهم, mee yaami, بفضل أزوادهم, namuu sinqii isaa ka hafe haftuu sinqii isaa walitti haa fidu. ثم ادعوا الله لهم, eegasii du'aa itti kadhuuf, عليها, nyaata san irratti, بالبركة, barakaatti kadhuufi. لعل الله, dhugaadha Rabbiin, أن يجعل في ذلك, nyaata san keessa barakaa nuu kaayuun dhugaadha je'een. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, duba ergamaan Rabbii ni jee: نعم يا عمر, dubbii dhugaa jette, نعم, fudhadne jeen dubbii teeti, نعم, haya je'eni bar. فدعا, san booda ni yaame ergamaan Rabbii, nagaaf rahman isarratti haa jiraatu, بنطع, aboo kalloo takka yaameeti, فبسطه, bal'isee jedha kunolan. ثم دعا, eegasii ni yaame, بفضل أزوادهم, sinqi isaanirraa waan hafe gartee yaameeti. فجعل الرجل, namtichi ni seene, يجيء, ka dhufuu jechuudha, بكف ذرة, hammaarri midhaaniitiin nama dhufuu jira. ويجيء الرجل, namni kaanis ni dhufa, بكف تمرة, hammaarri shanachaa ka gartee timiraatiin nama dhufuu jira. ويجيء الآخر, kaanis ni dhufa, بكسرة, qinii biddeenaatiin ka dhufuutu jira, kutaa muraa biddeenaa tokko nama fiduutu jira. حتى اجتمع, haga walit qabamutti, على النطع, jechaan kalloo san gubbatti, من ذلك شيء, sinqiilee sanirraa hagi xiqqaan tokko, شيء يسير jechuun wanni xiqqaan tokko achirra walit dhufeeya. Eegasii فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii kunoon yaameeya, بالبركة, barakaadha kadhateef jechuudha. Du'aa itti godhatee du'aa godheef sahaaboo isaatii fi nyaata kanarratti. Summa qaala, eegasii maal je'erre ergama Rabbi? Khudhuu fi awciyatikum, aboo hammaarradha, namuu qalqalloo fi gartee meeshaa teessa waan silaa gartee sinqii waan deematanii meeshaa teessan keessa nyaata kana guuradha, hammaarradha, guuradhaa jeen duuba. Fa'akhadhuu, ni fudhatan, takka ammoo ni hammaarratan namuu achirraa, fi awciyatihim, weelkaa isaanii keessatti, qalqalloo isaanii keessa, namuu waan silaa sinqii deemmatuun san keessatti waa nyaata kana achirra ni guurratan jee. Haaya, hattaa maa tarakuu, hagan hafinitti, fil askari jechuun mooraa waraanaa ka quba sana keessatti hagan hafinitti jechuudha. Wicaa'an, weelkaan, illaa mala'uhu, guutan malee hin taaneeya. Wa akaluu, ni nyaatan, hattaa shabicuu, haga quufanitti nyaatan je. Niis qalqalloo guuttatanii nillee nyaatanii akkasumaa wajin. Wa fadala fadlatun, hafaan illeen akkasumaan hafee jira. Laala gaa barakaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, du'aahu, du'aa ergamaa Rabbii gaa barakaa du'aa ergamaa Rabbii. Ummata sinqiin harkaa dhume du'aa isaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waraanni san quufee nyaatee, nyaatuu bira kutee waan isaaf gohu, waan guyyaa meeqa isaaf gohu waan inni guurratee, qalqalloo guurratee, akkasi waraanni kun karaa seene jechuudha. Wa subhaanallah. Haayee, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbiin jeera: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد jechaan ragaan baha، أن لا إله إلا الله، Rabbiin haqaan gabbaramu Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuudhaan ragaa bahaa. وأني رسول الله، ani ergamaa Rabbii tahuu ragaan bahaa jaa ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. لا يلقى الله، Rabbiin hin qunnamu، بهما، lameen kanaan jechuudha. Bar kaleessa maal jennere? Sabachiiftuu lameen jennee bar. Ustaaz Ahmad Laal booda tan akkasitti hin finne firraa egaa. Sabachiiftuun lameen maali? Toohinni jannata namaa sabachiisa, shirkiin ibidda namaa sabachiiftii jechuudha. Sabachiiftuu lamaan akkasi qabadhu laal tana. Sabachiiftuun lameen takka toohidaa, takka gartee shirkiidha. Toohinni maal namaa sabachiisa? Jannata namaa sabachiisa. Shirkiin ibidda namaa sabachiisa jechuudha. Teelaal kun ola akkasii bar. Haayye, لا يلقى الله بهما، kagartee Rabbiin, لا يلقى الله، Rabbiin hin qunnamu، بهما، jecha lameen kanaan, Rabbii fi rasuulitti amanuu kanaani bara, عبد، gabrichi tokko، غير شك، غير شاك، kan shakkinne jechuudha bar. Rabbi irraa shakkiin qabu, rasuula irraa shakkiin qabu, risaala irraa shakkiin qabu, islaamummaa irraa shakkiin qabu, Nabiyallah Muhammad alayhi salaatu wasalaam ergamaa Rabbii ta'e ergamuu isaa irraa shakkiin qabu, kan dhugaan dhugoomse jechuudha. فيحجب عن الجنة، hin dhoorkamu, jannatarraa hin dhoorkamu. Kana jechuun malee namuma لا إله إلا الله محمد رسول الله dhugaadhaan qalbiin jee hunda isaatu ibiddarraa namni isaan, jannatarraa namni isaan dhoowwu hin jiru jee kun olan. رواه مسلم، مسلم أوديسي. وعن عتبان بن مالك رضي الله عنه، عتبان الرا أوديفمي، ربي سرها جالته. عتبان إنما جايباتي قال الخنو. وهو صحابتي تشغن ممن شهد بدرا، ورلول بدري لك الراهي ولولسن الراهي. قال شهد بدرا جشون نما لولسن لك الراهي، نما لولسن الراهي. قال نجي دوبا صحابتي تشغن عتبان خن: كنت أصلي، ani kaniin salaatuun ta'e، لقومي، ummata kiyyaan, ummata gandaa gosa tiyya gandaan qubadhu sanittiin ummata salaachisa ani. Banii Saalimin, ummata Banii Saalim, qawmii tiyya, gosa tiyya, lammii tiyya san anaatu salaachisa. وكان ammoo haa ta'u، وكان ni ta'e، يحول ka dhoowwu, ka dhoorku، بيني وبينهم، jidduu kiyyaa fi jidduu isaanii، واد، laga tokko jira, laga kanaan na dhoorkaa je. إذا جاءت الأمطار، hoggaa roobni dhufe. Ganda akkana qubannaa, gamaa gamana qubannaa, achi dhaqeetiin ganda isaanii kana salaachisee galaa je. Isaan imaama isaaniiti kaayeen isa salaachisa, salaataan salaachisa. Ammoo garuu lagni nu jidduu jiru kuni hoggaa roobe isaanit dhaquu na dhoorkaa je. إذا جاءت الأمطار، hoggaa roobni dhufe gartee. وكان ni tahe، يحول ka dhoorku، وكان يحول ka dhoorku tahe، بيني وبينهم، jidduu kiyyaa fi jidduu isaanii، واد، laga tokko ka jirutu jira, isaatu na dhoorkee je. Yeroo kam na dhoorke jennaan, إذا جاءت الأمطار، wayta roobni dhufe. فيشق علي، natti jabaataaya. وإذا جاءت الأمطار، wayta roobni dhufe، فيشق علي، natti jabaata. فإذا جاءت الأمطار، wayta roobni dhufe، فيشق علي، natti jabaata، اجتيازه، dabruun natti jabaata je. اجتيازه laga kana qaxxaamuruun, laga kana achi dabruun natti ulfaata je. قبل مسجدهم، kara masjida isaanii san achi dabruun natti ulfaata, natti jabaata je. Faji'tu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam, niin dhufe ergamaa Rabbiitti dhufeetiin, faqultu lahu, faji'tu niin dhufe, faji'tu niin dhufe, faji'tu niin dhufe jee laal kunoo laal, Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam, ergamaa Rabbiittiin dhufe, faqultu lahu niin je'een, faqultu lahu jechuun niin je'een jee, innii ankartu basarii, Innii ankartu an ijibbaadhe, basarii ija tiyya tana ijibbaadhe, innii ankartu basarii ija tiyya tana ijibbaadhe, ijibbaatuu ni beektanii? Ee khalaas summa takka iji tiyya tun na laaffatte ayaa dhabde jechuu laal, iji tiyya tun na laaffatte ayaa dhabde, laga kanaas achi qaxxaamuruus natti ulfaate, wa innal waadii lagni kun, wa innal waadiya lagni kun, alladhii beynii wa beyna qawmii, alladhii lagni kunuu, beynii jidduu kiyyaa fi, wa beyna qawmii jidduu ummata kiyyaa ka jiru, yasiilu ni deemaa je'e bishaan kun, idhaa jaa'atil amxaaru lagni kun galaanni kun ni deema hoggaa roobni roobe, idhaa jaa'atil amxaaru wayta roobni roobe ni deema je'e, fayashuqqu alayya natti ulfaate, fayashuqqu alayya natti jabaate, ijtiyaazuhu dabruun natti jabaate yaa ergamaa Rabbii. Fawadidtu amma ergamaa Rabbii himatu jira bar. Fawadidtu niin fedhe, niin hawwe, niin jaaladhe, annaka ati yaa ergaa Rabbii, ta'tii dhuftee, fatusallii ka salaattu, fi beeytii mana kiyyatti ka salaattuun fedheeya. Akkasiin hawwe, akkasiin fedhe, akkasiin jaaladhe yaa ergaa Rabbii. Fawadidtu niin fedhe, fawadidtu niin hawwe, fawadidtu niin jaaladhe, annaka ati yaa ergaa Rabbii, ta'atii dhuftee, fatusallii akka salaattuun fedhe, fi beeytii mana kiyya keessatti, makaanan bakka, attakhiduhu godhadhu, musallan bakka salaataa bakkaan godhadhu. Yaa ergaa Rabbii, mee ati koo bakka takka mana kiyya kana keessa itti naa salaati, ulii bakkuma saniin bakka salaataa godhadhanis achi salaataa je'eenii bar. Haayee haayee. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجمان ربي مال جي سأفعل نين قد جين إن شاء الله، سأفعل نين قد سيفين صلاة أبشر جين قاد بكنا سابا ساجل جبي سابا. فغدا نغنم فتح علي جنة غنم فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجمان ربي نغنم فتح، وأبو بكر أبان بكر اللي وجره في رضي الله عنه بعدما اشتد النهار هقوم قيان جباتي والملة جربا تور مواري خنا جچula هقوم قيان تقو أدوني تكون والفورم تلال أو ويتقو كنا خنا حلال، اشتد النهار هقوم قيان خنا كنا جباتي تور واري خنا جربا ندفه جلال. واستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم دبير زمان ربي هيما نقافته جيخن. واستأذن نقافته إرجما ربي آية، واستأذن جان نقافته إرجما ربي صلى الله عليه وسلم آية هيما نقافته قامنا سينو دافي، فأذنت له نين هيميف جيخن حسين يا إرجا ربي جيتين هيميفي، فلم يجلس هنتين يا إرجا ربي حتى آية، فلم يجلس حتى قال هجج أتيتشو أين تحب أن تصلي من بيتك؟ كان نانجي أين تحب ما سجالت، أين تحب أي سجالت أن أصلي سي صلاة من بيتك من خيخنا خيسا بكتمت أكان سي صلاة فيتاجين. فأشرت له نين أخي خيف إلى مكان الذي بكى أحب أن جالت دون أخي خيف أخي خوني بيتنمي أكن قبان قرسيدو كنو بكتنا يا رجال كنو آسي جئي خلال إلى مكان الذي أحب بكان جالت دون أخي خيف قرسيسي أن يصلي فيه بكتنا صلاة قرسيسي. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي ندابته فكبر الله أكبر جئ صلاة هدته وصففنا نتي سلفي سين وراءه إسدوبان سلفي سينت فصلى دبني صلاة إرقى ربي ركعتين ركع لمن صلاة ثم سلم إيقفتة السلام عليكم جئ سلامة بافته. Wasallamnaa, nulleen gartee salaamata baafanne. Hiina sallama, wayti ergamaan Rabbii salaamata baafate, nuus isa boodaa gartee salaamtaa baafanneeya. Fahabastuhu, niin tursiise je ergamaa Rabbii hoggaa salaata fide booda calaa khaziirin, marqaa isaaf godhame tokko, yusnacu lahu, isaaf godhamu tokkoofin tursiiseeya. Keessummaa qaaliin mana dhufe marqa irra darbanii gaa akkasii bar. Hariisa illeen ijaaniin, khaziirri kun hariisa. Marqaan yoo fooniin wal keessa godhame, ma naannawa karaa Harargee kanatti foon kanaa fi waan akkatti godhan shamarran keenya beekanii, isa san jechuun hariisa san. Takka ammoo khaziira marquma jaa, umaa miti. Khaziirin jechuun alaa khaziirin, marqaa yusna'u lahu, isaaf godhamu takkaaf tursiifnee. Fasami'a, ni dhage, ni dhagahan, ahlu daari, warri gandaa, anna rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii, fi beeytii, mana kiyya jiraa warri gandaa dhageenyaani. Fasaaba rijaalun, walitti qabame dhiirti, minhum, isaanirra warra gandaa irraa taate. Kaaba warri ganda kana dhiirti hedduun ergamaa Rabbiitii qe'ee tana jiraa dhageenyaan gir ja'anii dhufanii baar. Hattaa kasura rijaalu, haga heddummaatu jechuu, dhiirti mana kana guutte egaa. Fil beeyti, mana kana namni ni guute. Faqaala rajulun, duba gurbaan tokko ni jeega, maa facala maalikun, maal tahe maalikarra jee bar tokko. Namni jecha kana je'ees Itbaan ibnu Maalikiis numa ja'an duuba. Namtichuma sahaabtichuma hadiisa nu odeessu jiru kanaas numa ja'an. Maa facala maalikun jee ja'an duuba. Aboo, arra Maalik maal ta'e? Laa araahu, hin arku. Hay, warra ganda kanaa ta'e, arra keessummaa qaalii, keessummaa kabajaa, keessummaa ulfina. Arra namni guddaan qe'ee teenya dhufee, ergamaa Rabbiitii fi sallallahu alaihi wasallam, abbaan Bakrii illeen kan dhufan. Aboo, namtichi kun arrallee nutti as hin baane je'e jeebaar. فقال الرجل، duba tokko jalaa qabee waan je'eeni, ذلك منافق، barsa munaafiqaa je'eeni bar. Qabigaa wal jalaa dubbii duba. ذلك منافق je'e bar. Ha kana baanteeti, maalik barku munaafiqaa je'e tokko. لا يحب الله ورسوله، ربي رسول جالتو خناف فيسرا ونفو je'e bar. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، duba ergamaan Rabbii maal jeen? لا تقل ذلك، aboo akkanan je'in jeen dub, akkanan je'in, abalu munaafiqa jettanii firraa akkanuma namatti رجما بالغيب kana kabo akkanumatti namatti hin darbatinaa dubbii, aboo dhaabbadha, akkanan je'ina je'eenii baar. لا تقل ذلك، aboo akkanan je'in jeen. ألا تراه، saboo atiin kun hin beyne, قال لا إله إلا الله، maalikii rabbeessi munaafiqa jettanii irraa dubbattan kuni بل لا إله إلا الله je'ee jira hiya. يبتغي، ka barbaadu، بذلك، gartee لا إله إلا الله tanan، وجه الله، fuula Rabbii ka barbaadu, akka inni tana jee hin beeytuu je'eenii bar. ألا تراه، sa hin beeytuu ati yaa sahabticha kiyya ka maalik akkana xiqqeessitu takka munaafiqa jettuun kun siin baana? Qaala, akka je'ee jiru sahabtichi kun لا إله إلا الله akka je'ee jiru hin beeytuu ati? يبتغي بذلك، kasaniin barbaadu jechuudha، وجه الله، fuula Allah. فقال، نجي sahabtichi kun، الله ورسوله أعلم، ربما رسولtu beeka yaa ergaa Rabbii jeen. Ummata akka gaantana waan hin beekun qabu tan atumaa fi Rabbii beeka. أما نحن، ammoo nuti jeen, hoggaa namticha kanaan munaafiqa jennu lafaa kaanee hin jenne yaa ergaa Rabbiiti. فوالله، Rabbiin sii kakadhee jeen, namticha amma nuti munaafiqa jennuun kana gartee lafaa kaanee dubbii tana nagarra hin jenne nuti. لا نرى، hin agarru jeen nuti isa kana. وده، namni nama inni jaalatuu fi ولا حديثه، nama inni wajjii haasahus، إلا إلى المنافقين، ummata munaafiqaatii wajjin. Hariiroon isaa munaafiqaa wajjin, ka deemu munaafiqaa wajjin, saahiboon isaa munaafiqaa wajjin, ka nyaatee dhugu munaafiqaa wajjin, ka jaalatee saahiba godhatu munaafiqa, ka wajji haasa munaafiqaa. Kanumarra dhaabbannee gaa namtichi kunis kutee kunis munaafiqaa kanarra dhaabbannee jennee jedhanii jechuudha ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma hojii ergamaa Rabbii hin je'inaa jeen jechuudha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، duba ergamaan Rabbii ni jee، فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله جeen kunolan. فإن الله، ربين، قد حرم، حرام godhee jira، على النار، ibiddarratti حرام godhee jira، من قال لا إله إلا الله، nama لا إله إلا الله je'e Rabbiin سبحانه وتعالى حرام godhee jira. Yabtaghii bidhaalika wajha Allaahi kasaniif gartee fuula Rabbii barbaadu jechuudha. Itbaanu bi kasri al-ayni muttafaqun alayhi. Itbaanu bi kasri al-ayni al-muhammadatu wa iskaani taa'i al-munaayyee al-musannaati fawqa ba'daha taa'un muwahhadatun والخزيرة بالخاء المعجمة والزاء هي دقيق يطبخ بالشحم jechuudha. Khaziiraa jechuun maal jechuudha? Daqiiqaa affeelamu jechuudha bar mooraa fi takka dhadhaa fi waan akkanaatiin waan affeelamu shuuruma san itti baana marquma san itti baana. وقوله فثاب رجال بالثاء المثلث أي جاءوا دفن واجتمعوا ولتكببن. والله أعلى وأعلم. إن شاء الله درسي تنيا سارة أنك يا الحداتي والتيبنتي وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.